abdii kee kutattee raafamini innoo waaqa keeti si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti homtuu sin argachuun raafamini ati ammanumaatti si eeguun raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti. Kasa yo fede inni nafa utaalchisa kajappiyoon boossaa soliif gadi isa burraaksisa dhibamaa fayyisee gooftaan Yesuus sirreessa baachisa waqtii 4 bulees nama du'aa jiraata taasisa. Abdii kee kutattee raafamini innoo waaqa keeti si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti homtuu sin argachuun raafamini ati ammanumaatti si eeguun raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti. Seesa fuudhasaa lubbuutti deebisaa sooressa badhaadhaas jalaa dhokseetu deegaasa taasisaa ishii dhala dhabdeen akka haannaa dhageessu taasisaa olol kan qabuus akkasaa margaasa nyaachisaa. Abdii kee kutattee raafamini innoo waaqa keeti si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti homtuu sin argachuun raafamini ati ammanumaatti si eeguun raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti. Jabeessaa yoo fedhe immoo inni jabaa dadhabsiisa yaa tokkoon ilaalaa nama hundumaa safuu jaalalasaa waan barbaade gochuuf na qabeessa hunduu harka isaati gonkumaa hin jiru bara baraan waaqni akkasaati. Abdii kee kutattee raafamini innoo waaqa keeti si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti homtuu sin argachuun raafamini ati ammanumaatti si eeguun raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti. Si jaalatamaaf jibbitaati waaqayyo uumaa kee oliif gadin fiiginsa eeggadhu dhaabadhu iddoo kee abdii kee kutattee raafamini si wajjiniin jira warra si mormanii diinota kee fillaasaatiin jira. Abdii kee kutattee raafamini innoo waaqa keeti si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti homtuu sin argachuun raafamini ati ammanumaatti si eeguun raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti. Si waamenni sillaatu dabarsi diinatti kanama abdiin qabne raafamini ati mucaa waaqayyooti
Sibaata waaqayyo gooftaa machaa kakuu harka isaatti waa'een kee nurraatu mul'ataadha fuula isaa duratti. Abdii kee kutattee raafamiini innoo waaqa keeti. Si eega waaqayyo gooftaa machaa ba'uuf galuu keetti. Kun argachuun raafamiini achammanumaatti si eeguu raafuun dagatu waaqa Israa'eliiti.